Irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san farda hatame beektaa? Eentaati? Namicha nami hattuu humnaan qotee bulaa irraa fudhate beektaa? Ijoollee Arsadii Promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira, Sisaay Bulbulaa. Waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan, kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte. Siidaa Dabaleen kun nama galaani. Farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti. Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa? Guyyaatti yeroo 2 dhiqa beeke naannoo keenyatti nuti. Farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu. Garbuu nyaata gorroo jala hidhame. Namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensii qaba beektaa? Akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani. Goorgisitu taabonni wayii hin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti. Namni kun maqaa qaba. Siidaa Dabaleen kun. Namicha bira qaqqabe fakkaa. Minilik bira. Odeeffannoo Minilik bira. Waa maatiin haa taphatu jedhame. Inni farda isaa miiccee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beektaa? Sakaraa dhufee goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture. Harkaa fuudhaa jedheen. Irraa bute beektaa? Waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama qotee bulaa akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa miire? Jedheenii harkaa fuudhee Siidaa Dabaleen boo'aa deeme. Kanaaf gaafa amma farda kana laalu nanaara beektaa? Farda hatame, farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofnee nama qaaneessiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii jimaan. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba, barbaachisaa taanaan beektaa. Fardi abbaa qaba beektaa? Warri Minilik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan? Fardi kasaati inni fardumi isaatiin dhufee? No, inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaa immoo rirmi nyaatu beektaa? Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni? Amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun Tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni fotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjiirti farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa fardaa si jalatti hin qaban. Yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbatu. Namoonni siidaan kun ka jigani jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akka fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoodha. Akkam tolcha? Farda akkamitti jigama? Akkam tolcha? Ka jige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay egaa inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba, inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa, waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte, biyya guddatte, yakkamaa yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo Oh yakkamaa? my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miiramma ekeraadhanni. Jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhugaa. Kaan sobaa jedhu, kaan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata. Nama lubbuudhaan hin jirre. Aannolee irratti kana godheera, Calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu, warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeessaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure, harka yoo mure maal intini egaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarraa kan farda hatu, kan farda saamu. Walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamama yakkamaan beeta mangisti kee keettee Oromoon lolti. Wanniin isa ka siidaan isa ka beeta mangisti yookaan palaasii mootummaa kee taasuun akkamitti ilaaltate? Maltee fi wanni sun. Rifadheeraan. Maaliif seete? Tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti, nama intini nan yaadda'aaf waan maaliif seete, warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef. Garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif Nama harki dhiigni uummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota? Hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii galee.